Nabi sallallahu alaihi wasallam guyyaa 21 Laylatul Qadri Rabbiin agarsiisee jira. Ra'aytu anni asjudu fi maa'in waxiin fuulduratti fufaa jee. Anaa bariisaa isaa horofaa fi bishaan keessa sujuudu uf arge, itti fufaa nu dura jiraa jee. Barbaada akka nama waan bade barbaaduu jee. Itti fufanii halkan 21 bariisaasaa roobni roobee masgidni Nabii dhimmise sallallahu alaihi wasallam. Masgidni isaanii dhimmisaa waan ta'eef Nabiin wayta salaachisan bishaanii fi horofa san keessa sujuudan. Barbaada akkasii takkaan agarra. Halkan kana Rabbi godhe subhaanahu wa ta'aala. Kurna kana galata guddaa keessa kaaye, sadarkaa guddaa kaaye. Faqad kaana nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu bilcamali fiiha akthara min ghayriha. Kurna fuulatti deebine kana nabiin keenya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guyyaa kana keessa akka gaarii jabaatan. Akka haga sahaaban laalanii irraa arganitti. Warra laalee irraa argeetu nuu himee beek. Kheyritti akka bololan, akka isaan itti ciman, akka isaan itti jabaatan. Wahuwa ijtihaadun shaamilun lijamii'i anwaa'il ibaadaat. Tattaaffii akkam? Tattaaffii qaawni kheyrii tokko jalaan ba'an. Hulaan kheyrii takka jalaan ba'an. Salaata ta'uu, qaraatii ta'uu, zikrii ta'uu, sadaqaa ta'uu, wanni kheyrii jedhan takka jalaan baane. Tattaaffii akkasii Nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallama tattaaffii taasisan. Fakaana yuhyi laylahu bilqiyaam, halkan ni dhaabbatan. Qaraatii fi zikriin dhaabbatan. Ightinaaman li sharafi haadha layaali, khayrii halkan kana keessa jirtu saammachuudhaaf halkan saa salaataa bulan. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. كان يجتهد في رمضان، رمضان guutuu tattaaffii godhan, kheyritti ariifatan, kheyrin takka jalaan dhumtu. Sahaaban akkam jedhan? Kaana ajwada bilkheyri min arriihi almursala. Ariifannaan isaan kheyrii ariifatan qilleensa hizaabarra bubbisu sanirra ariifatan jedhan. Nabi alayhi salaatu wassalaam Ramadaana guutuu tattaaffii godhan jalqabarraa kaasanii, kurna boodaa immoo bifa addaatiin tattaaffii taasisan. Yajtahidu fil ashri al-awaakhir maa laa yajtahidu fi ghayrihi. Waan guyyaa 20 dabre keessatti tattaaffii hin goone kurna boodaa keessatti tattaaffii godhan nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وعنها رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Nabi alayhi salaatu wassalaam kurni boodaa wayta seene Ramadaana irraa ka amma nuti hulaa isaa gubbaa geenye. Izaa dakhala al-ashru shadda mi'zarahu, marxoo isaa jabeesse. Mudhii isaa jabeesse. Waan ibaadaa jedhaniin marxifata jechuudha. Maatitti illee hin dhiyaatu, warratti illee hin dhiyaatu. Mudhii isaa fi jabeesse. Halkan isaa guutuu jiraachise. Ahyaa leeylahu. Halkan ashur aakhir san guutuu jiraachise. Wa eyqadha ahlahu. Kheyrii tanatti akka sharrakaniif warra isaallee dammayse. Kurna kana keessa maatillee kaasan, waliin sharrakan. Namni akkuma ofii kheyrii fedhu maatiin kheyrii fedhu qaba. Islaamummaan waan wikkilinnaan dalaganiimi. Mana keessa abbaan qofti, yowaa haati qofti, yowaa mucaan hangafaa dalagee irra hafaan manaa sanuma wakkalatee taa'uumi. Aduun adda abbaati. Waan abbaan ilmotti taa'uumi. Ilmoon haadhatti teessuumi. Haati ilmotti teessuumi. Hirriibaa lafaa kaan Ummi Salamaa bira bulan gaaf tokko. Mana Ummi Salamaa bulan. Halkan keessa lafaa fiigan. Subhaanallah, maazaa unzila al-layla min al-fitan wamaa futiha min al-khazaa'in. Akkana jedhan lafaa fiiganii. Rabbii barnoota barsiise. Waan halkan edanaa kana baname, halkan edanaa kana fitinaa banamte. Ta ganaa itti fufuu teessu ilaa akhiratti. Fitinaa guddootu halkan kana baname jedhan. Ammas akkuma san kheyrii guddoo baname jedhan. Hundi wal bira jirti. Kheyrii guddoo baname jedhan. Eyqizuu sawaahib alhujar farubba kaasiyaatin caariyaatin yawma alqiyaama. Kaasaa deemaa warra hoxxee kana. Mana isaanii baanan. Dammaysaa dubartoota. Haa kheyrii irraa qooda fudhatani. Haa sharriin tun akka isaan hin tuyne haa Rabbi maganfatani. Haa Rabbi harka jala qabatanii kaasaa. Rubba kaasiyaatin fi duniyaa caariyaatin yawma alqiyaama. Hedduu dubartiin duniyaa irratti uffatte. Moodeelli tokko dura hin dabrin. Wanni haarawni dhufe hunda uffatte. Aakhiratti ta qullaadhaa jedhan. Hedduu jedhan tuulaa baay'ee. Warri duniyaan isaa bareedde ka aakhiraan isaa badde. Tuulaadha jedhan. Eeykizuu silaa isaan irraa bakka bu'anii warra ufii saniif kadhatanii du'aa illee godhanii maatii ufii san akka najaa baatu godhuu danda'anii beek. Abbaatuu tawbata, abbaatu Rabbi kadhata, abbaan waywaata. Namni sababaadha. Akka keetii sii kadhatu hin jiru, akka keetii sii kajeelu hin jiru, ka haajaa ta'e beeku hin jiru. Sii fi Rabbii keeti. Eyqiduu sawaahib alhujar farubba kaasiyaatin fi duniyaa caariyaatin yawma alqiyaama. Hedduu duniyaa irratti ta'u uffatte. Huccuun takka moodelli tokko dahabni tokko wanni uffatan bira hin dabrin. Ta akhiraan hin qophaa'in akhiraan sii qullaadhaa jedhan. Akkana tattaaffii godhan. Eyqaza ahlahu. Fahaa hiya famaa hiya illaa layaalin macduuda. Guyyaan guyyaa lakkaawamaadha. Ramadaanumaa'uu guyyaa seenu. Ayyaama macduudaat nuun jee Rabbiin. Hogguma Ramadaana eegallu guyyaalee lakkaawamtuu nuun jee. Baatiin Ramadaanaa dirqama isinirra godhamte tun guyyaalee lakkaawamtuu nuun jee. Ashrii kurna gaafa dhufne guyyaa lakkaawamaa ta'e. Tamurru sarii'an alal abdi daddaffi ta dabartu. Hangami dabarteen argan. Warra tokkorraa akka hin taane warra gaafa Ramadaanni seenu maaliin soomannaa qofa yaadu. Maaliin soomannaa maalitti soomannaa. Wama nyaatanii beek. Maaliif furraa maaliif soomannaa. Guyyaa kurni boodaa as garagale immoo maaliin iida goonaa. Ee miskiina wallahi. Ka jira dhaggeeffadhu. Wanni inni yaadu Ramadaana irra hanganu. Guyyaa seenu wanni inni shaagalu wanni inni heewasu maalitti soomannaadha. Maal abbaa keetii sooman waan dur nyaatutti soomantu? Soomanni nyaata kophaa qaba? Eenyu soomanaaf nyaata kophaa kenna? Eenyu baatiin soomanaa baatii nyaataati siin jee? Eenyu akkana barsiisa? Hoggaa Ramadaanni guyyaa kudhanitti as deebi'e maaliin iida goonaa? Maaliin ijoollee waa binnaa? Maaliin maarroo goonaa? Hammana qofa warra yaadurraa akka hin taane. Akkamitti soomanna nama ju. Soomanni keenya maal fakkaata warra ju. Guyyaa gabaaba halkan gabaabduu. Fa'aleehi an yagtanima tilka alfursa carraa tana saammadhu. Carraa Rabbi har'a si jiraachise. Carraa deebi'uu dhabuun isii sodaatamu. Dhaggeeffadhu. Carraa deebi'uu dhabuun sii sodaatamu. Ta har'a immoo Rabbi irra si fidu jiru tana saammadhu. Wayajtahida fiihaa gaayata lijtihaad haga humnaa qabdu tattaaffii godhi. Warra keetis yaadachiisi. Kheyrii guyyaa kana keessa jirtu hubachiisi. Akka guyyaa kana dhaabbatan irratti kaasi. Sii fi warra keetillee rahmanni tuquun ni kajeelan. Qooda wahiitu jira yoo jedhan. Qooda wahiitu ka kennamu jira yoo jedhan. Namuu akkuma maatii baay'ee qabuuni qoodni guddaadha. Maatiin hundi mata mata fudhatti yoo jedhan. Akkasii beeki. Kennaa wayiiti. Magaala, duniyaa. Lafa, maallaqa, hirmaata wayiiti. Namni maatii 10 qabu maatii maatitti fudhata. Namni kophaa deemus kophaa fudhata. Yoo jedhan nama biroo magaalaa keessaa finnee maqaa keenya galmeessinee fira goonee dhiyeessina waan san fuudhuuf. Akkasii beeki. Akkasii beeki. Nama birollee baadiyyarraa dafnee yaamnee Ilma goonee maatii goonee nama 20 fi 30 taanee akka kennaa san fuunu. Masii galaa? Hoggaa Ramadaanni ashrul awaakhir eyqaza ahlahu jedhan ati qofti masgida deemta ijoollee fi warri hundi ni rafa. Maal garaagarummaan? Kennaa harkarra namaa kennanitti amannee kennaa Rabbi bira jirtu imaanni keenya laafe jechuudha. Masii galee هذه العشر المباركة halkan kabajama guyyaa kurna kabajamaa kana keessa Laylatul Qadrii jira. Halkan ulfina qabu, halkan kabajaa qabu jira. التي أعلى الله قدرها ka Rabbi darajaatti godhe. Akkaataa isii guddise. Namni Rabbi isa qunnamee halkan san kheyriin dhaabbate. Galgala irraa kaasee kheyriin halkan san dhaabbate. Ka zakkaru, ka qara'u, ka kennatu, ka fira tooyatu, waan hulaa abwaabul kheyri waan jedhan. Halkan kana keessa dhaabbate فهو السعيد الرابح nama milkaawe ka waan barbaadu argate jechuun nama kana. Namni kheyrii guyyaa kanaa hoongawe immoo kheyrii hunda hoongawe jechuudha. Namni kheyriin kurna kana keessa jirtu isa dabarte kheyrii hunda dhabe jechuudha. وقد أشاد الله بفضلها في كتابه المبين. قرآن خيرت رب سبحانه وتعالى halkan kana dhaadheesse dhaadheesse faarse. فقال سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. بركة بربادة عمري خيان بر بركة عمري، بركة ساعة، بركة هرماتا، بركة ماتي، بركة دين، بركة عبادة، بركة بركة دابيخ. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. يوخ بركة بربادو تات قرآن halkan barakaa qabdu keessa buufne je. Halkan barakaa qabdu. Barakaa lakkoofsa hin qabne beek. Waan akkanaa qabdu, waan akkanaa qabdi, waan akkanaa qabdi hin jennee beeki Rabbi. Waan khayrii jedhanii fi waan barakaa jedhan isa keessa ka jiru kana keessa Qur'aana buufnee jiru. Mataan Qur'aanni halkan kana keessa bu'u من خصائص هذا العشر. Namni guyyaa seera tokko tumate, guyyaa ayyaana wahii godhate, guyyaa waan takka biyyi argate, guyyaa seera haarawa biyyi tan guyyaa duraatiif tumatte, guyyaa san kabajaa bar namni. Guyyaa Qur'aanni itti loohal mahfuuz irraa gara Beeytal Izzaa samii duniyatti bu'e. Leeylaa mubaarakaa jeen asitti. Bakka isiin jirtuu fi guyyaa isillee odoon himin halkan mubaarakaa jee. Suuraa guutuu Rabbi buuse. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Suuraan guutuun halkan kana dubbatu. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة فيها والروح بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Jalqaba irraa suuraan halkanuma kana dubbatuutu xumurama. Halkan ulfina qabu, halkan kabajaa qabu. Halkan ibaadan isa keessatti godhan. Ibaadaa halkan biroo godhanirra baatii 1000 caalu. Amata 80 wahii ol caaltu umrii nama tokko. Umrii ummata Muhammad ta ummata durirraa gabaabbatte maraasila Imaamu Zuhrii keessatti Rabbi سبحانه وتعالى halkan Leelatul Qadrii kenneefii qoybeefii. Rabbi سبحانه وتعالى aayata kana keessa faate. Halkan nagayaa, halkan ulfina qabu, galgala hogga furrirraa kaasee halkan kun waan ajaa'iba ilaa fajriin bahutti dheeraan. Sa'aan biroo hundi gaggabaabdu. Sa'aan jum'aa sa'aa xiqqoo takka jee Nabi صلى الله عليه وسلم. Sa'aa guyyaa jum'aa keessa jiru. Laakiin halkan kana dheeraa godhe Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Namumti tokko kabayyanatee uf yaadatee halkan dheeraa kana keessa gama Rabbi isaa deebi'u yoo jiraate. Leelatul Qadri hujiin namaa isa keessa dachaa taate. Namni mu'minaa waa hundarraa najaata. Kanaaf Nabi صلى الله عليه وسلم كان يعتكف فيها. Halkan kana keessa itikaafa ta'an. Kurna boodaa kana itikaafa ta'an. Itikaafa لزوم المسجد للعبادة. Masgida galan. Waan ala jirurraa sharaa dhaabbata. Dukkaana xiqqaa tokko masgida keessa dhaabbata. Masgida galan Nabi صلى الله عليه وسلم. Isaan boodaas dubartii isaanii gaafa isaan jiranillee wajji galaa turu. Eega isaan du'anillee itti fufte. Sunnaan takkaa odoo muramin duniyaa irratti nabi hanga duniyaarra jiran hin dhiisin sunnaa itikaafaati. Sunnaa masgida kee ta'anii عشر الأواخر ibaadaa godhuuti. Sunnaan ammoo yoo laalan amma nama Rabbi rahmata godhee malee sunnaan haffalliin sunnaa kana ammatu. Namuma muraasa akka manguddootii fi akka sheekaatu masgiida kana keessaa mul'ata. Masgiida hangana gahu. Silaa rukniin sun tuutti takka achi, tuutti takka achi, tuutti takka achi, tuutti takka. Masgiidni kun silaa ibaadaan jalarraa ilaa gubbaa jiraachuu. Sunnatul i'tikaaf. Ibaadaan gama Rabbii citanii waan alarraa firraa muranii guyyaa kudhaniif as keessa teessee waan silaa godhuu barbaaddu hunda guyyaa 10 kana keessa goota. Kuni sunnaa Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itti yaaduu qaba cufti namaa kun. Nama tokko irratti dhoorkaa dhaame. As keessa turanii barbaadan. Waman qaama haadhihi leyla iimaanan wa ihtisaaban. Namni halkan kana dhaabbate, halkan Laylatul Qadr Rabbii si qunnamee dhaabbate. Rabbii keetitti amantee dhuguma saniin iimaana qabaatte. Waan Rabbii bira baaylama seene khajeelte. Khajeellaan dirqamaa beekhi. Waan Rabbii rahma baaylama gabrootaa seene khajeeltee khajeellaa saniif dhaabbatte. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dilii dabartee fi ta si dura kutte Rabbi si araarama jedhe. Akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man qaama laylatal qadri iimaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Namni laylatul qadri dhaabbate iimaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi, dilii isaa ta dabarte Rabbi isaaf araaramaa jedha. Hulaa gubbaa jiru. Guyyaa 3 yoo fagaate. Kurna boodatti itti bahuudhaaf guyyaa 3 qofa. Hulaa gubbaa jirra. Carraadha guyyaan har'aa. Uf qopheessaa. Akka gaarii tolchaa. Hanga dur daran waan dabre irraanfadhaa. Guyyaa hanga dabre irraanfadhu. Akka nama si bira hin dabrin irraanfadhuun an ju'u hin gamaaggamin jechuudhaan. Waa hojjedhe jettee qiimaa itti hin godhin, dhiisi. Akka nama har'a soomana seenu deebi. Waan barbaannutu as jira. Rabbiin Nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wa sallam wanni ati barbaaddu si dura jira, itti fufi jedhan. Namni na wajjiin itikaafa turtan itti fufaa jedhan Nabi sallallahu aleyhi wa sallam, wanni barbaaddu si dura jira naan jedhani, na wajji itti fufaa jedhan. Halkan kana keessa du'aayi takkaa ture ta filatamte. Aa'ishaan Nabi Muhammad gaafatte sallallahu aleyhi wa sallam, yaa ergamaa Rabbii, yoo Rabbi na qunname halkan Laylatul Qadrii san, yoo waa'uu beeke akkuma ta'ettuu haa ta'u, halkan Laylatul Qadrii san maalin ja'a, maalin himadha, maali wanni Rabbii kiyyaan ju'u jennaan maal jedhaniin? Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni, akkana jedhaniin. Aisha akkana jee, subhaanallah, dur gaafan an ijoollee Leeylatul Qadri jechuun kunuumtinuu hiikkansaa waan akka nama dhibu hin garree beek. Urjii waan tokkootu mataa kana guddatu, gama eegee kana qal'atu. Ee miskiina, wallahi amma sii gala, samii tana asirraa ka'ee baqaysee gama qiblaa kana deema. Hoggaa agartan innaa anzalnaahu fi leeylatil qadritti qara'a, ni dhaabbata, warruuhu hin jiinaa immoo ruuhii isin keessaa kutaa jedhan. Ee miskiina wallahi. Amma sii gala, shoof akka itti badde, wanni akkuma itti wanni guddoon sun taate ilaali, wanni hagas ga'u. Hogga san haajaa teeysan itti himadhaa, namuu waan haajamtan. Ka horii barbaadus horii harkaan tuqaa, yaa Leeylatul Qadri horii na horsiisi. Bal Leeylatul Qadri jenne bas horii Rabbii hin jenneehu. Afrikaan kun mataa rifeensa hin qabu, dubra fa'a rifeensa qabadhu, yaa Leeylatul Qadri rifeensa naa dheeressi. Ee miskiina wallah. Akkana wal kunnee beek, wanni nuti barbaadnu dhiha kuttee nuti baha kunne. Bahaa fi dhiiti wal hin qunnamtu abadan. Halkan ulfina qabu jechuun. Halkan kabajaa qabu jechuun. Halkan Rabbiin ulfeesse jechuun. Halkan Rabbiin kabaje jechuun. Halkan kheyriin keessa jirtu. Halkan sawaabni guddaan keessa jiru jechuun. Leeylatul Qadrii jechuun. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yaa Rabbi, ati dhiifama namaa goota. Dhiifamallee namaa godhu jaalatta. Dhiifama namaa godhuun amala keeti, sifa teeti, gabroottan keetiif dhiifama goota. Dhiifamallee namaa godhuu jaalatta. Jaalalaan dhiifama godhu. Akkasii bar dhiifamni illee walii lamaa beek. Jaalalaan gabricha kanarraa jaalattee jaalalaan dhiifama goota. Fa'fu annii, irra naa dabri yaa Rabbi, dhiifama naa godhi. Ji'i ka du'aayii tana kadhadhu jedhaniin. Hoggaa kurni boodaa seene du'aayiin tun si afaanii hin bu'in. Masii galee du'aayii tana jabeessa. Dhiiroo, wanni namaa dhaaman hedduu jira. Wanni silaa Rabbi kadhatan hedduu jira. Wanni barsiisni Nabii sallallahu alaihi wasallam nama duniyaa tanarraa gama isaa akkaan jaalatu, namarraa eenyu jaalata jennaan Aayishaadha jedhan. Guyyaa tokko isaanii akkana nama jidduu taa'u. Eenyu jaalata namarraa yaa ergama Rabbii jennaan Aayishaa jedhan. Dhiirarraa yoo je dhiira baannaa bar jennaan Abbaasiiti jedhanii. Basii galee. Nama saniif maal himan har? Nama isaan biratti jaalala guddaa qabu saniif maal himan? Irra guddaa waan gabrichi Rabbii isatti himatu galmee yakkasaati. Irra hamaa waan ofirraa qulqulleessuu barbaannu galmee yakkaati. Irra guddaa waan nama yaachisuuttis kana. Akka Rabbi dilii tee si araaramee galmeen tee qulqulluu taatu akka san Rabbi kadhadhu je'aniin. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من الخاسرين المردودين وآخر دعوانا على الحمد لله رب العالمين أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه إلى يوم الدين أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فإن تقوى الله خير الزاد ليوم المعاد Obboleeyyan Islaamaa! Laqad akhfa Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa tahdiida laylatil qadri bi'aynihaa rahmatan lil ibaad. Guyyaan ulfaataan kun, halkan ulfaataan kun, halkan barakaa qabu kun, halkan kabajaa qabu kun, halkan galmeen namaa itti deebisaa argattu, halkan Rabbiin gabroottan fiiti itti araaramu, halkan ittiin Rabbiin gabroota ibiddarraa walaba baasu, Halkan kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa isaatis hin himne, harkaan tuqee guyyaan sun guyyaa akkanaati hin jenne. Nuuf akeekee jechuudha. Daaraan hin tuqamne guyyaan. Gabroota irraa dhoyse. Maaliif? Rahmatan lil ibaad. Rahmata nuu godhuuf dhoyse. Odoo guyyaa Leeylatul Qadrii beekee, cufti nama waa shawwaduu, cufti nama miliqatti waa fuudhuu barbaaduu, cufti nama karaa gabaaban waa cabsatuu barbaadu hundi isaa qophaawee guyyaan Leeylatul Qadrii kana yoggaa jedhan jala galee galgala irraa eega booye, ilaa subii booyee san booda galan. Miskiina. Amma sii galee? Jaarsi tokko jira dur biyya nan ture. Biyya himuu hin fedhu. Namtichallee maqaa himuu hin barbaadu. Ramadaanni wayta seene galgala irraa kaasee namtichi sun halkuu ni booya. Hanga ilaa Ramadaanni dhumutti salaata keessaa booya. Gaafa Ramadaanni bahe namtichi masgiida hin jiru. Isaa fi Rabbii inni itti booye wal beeka. Ani isa komatu hin deemu. Isaa fi Rabbii inni itti booyetu akka wal godhan beeka. Silaa mala nuti ar'a baafnu kanaan guyyaa tokkicha san keessaa fuunee gaafa kaan teenyee lulluuqanna ofirraa. Nabi alayhi salaatu wassalaam Laylatul Qadr Rabbiin guyyaa himeefi guyyaa kanan isinii hima je'ee gara sahaabaa gara masgiidaa bahe. Guyyaan maqaa dhawameefi. Hulaa masgiidaa bira wayta gayan nama lamaatu wal moromaa jira. Nama lamaatu afaan wal fuudhaa jira. Afaan wal dhabee wal moromaa jira. Dura akkuma dhufaniin hularratti jara jara kana dhufan. Akkasuma Rabbiin waan san qalbiirraa na fuudhe jedhe. Leeylatul Qadri isinii himuufin dhufe guyyaa kana jee tuqee Abaluu fi abaluu wal moromuun dhufe achumatti qalbii tiyyarraa fuudhamte jedhan. Ammoo fuudhamuun sun irra isinii kheyri malee hamtuudhaa miti jedhan. Akka namni kurna kana jalarraa kaasee ilaa xumuratti qax godhee qabee xumuru jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa sii dhoysa. Wal moromuun, wal falamuun, afaan wal qotuun hangam takka hamtuu akka ta'a. Tuuta takka keessatti. Tuuta naannoo takka wajji jiraattu, masgiida tokko wajji jiraatu, ibaadaa takka wajji gootu, karaa karaa hakaafuun, kuun gadi, kuun oli, kuun gubba, kuun akkana tahuun kheyrii silaa Ramadaana keessa argatan nama agabsiti. Namni naannawa tokko wajji jiru kabajaa fi ulfinaa fi jaalalti isa jidduu jiraachuu qabdi. Manni kun mana jaalalaati, manni mana ibaadaati, manni mana kabajaati, manni mana tokkummaati, manni mana toofiqaati. Mana namni yaade yaada itti ba'u, namni alatti hiraare yaade asitti yaada ba'u. Mana namni dilaayu dhufee itti towbatu, alattis towbatu, asittis towbatu. Mana Rabbi itti yaadatan, mana walitti komataniimi, mana itti wal jibbaniimi, mana itti wal abaaraniimi, saffii takka miila walitti aanaadha. Ee miskiina wallahi. Tahsabuhum jamii'an Waquluubuhum shattaa warri je'ee warra birooti nuu mitii beeki. Sababaa namni lama wal moromutti kheyriin guddoon sun oolte. Irraanfachiise Rabbiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaarii dhokatuun rahmata. Liyakthura al'amalu fi xalabihaa akka namni akka gaarii barbaaduuf. Akka ammallee gargar ba'uuf namni dhugaan kheyrii fedhuu fi warri fafakkeessu akka adda ba'u. Warri dhugaan kheyrii jaalatuu fi warri fafakkeessu akka adda ba'u. Guyyaan dhokatuun barbaada guyyaa 10 akka barbaannu nu taasisa. Guyyaa 10 kana dhiiraatu walitti dhaabuu danda'a. Saniif Rabbi akkana godhe subhaanahu wa ta'ala. Fahiya fursatun aziima. Carraa guddoo. Carraa umrii keessatti guddooti. Umrii tee keessaa carraan jabaa yoo jiraate kurnatti deemnu kana. Umruma ati jiraatte hunda keessa'u Guyyaan ulfina qabu guyyaan carraa qabu yoo jiraate kurna amma hulaa gubbaa geenye kana. Fayanbagii aleynaa an nushammira an saacidil jidd akka gaariitti haa marxifannu. Wanajtahida fi taharrii haadhihi leylati almubaaraka mee haa ba'u halkan kun. Mee isinin nama haa isin harkaa ba'u. Odoo isin akka walii gabbatachitanuu halkan kun isin hin dabrin. Akka gaarii isa barbaaduu haa marxifannu. Fil ashril awaakhiri min Ramadaan. Nabi akkana ja'a alayhi salaatu wassalaam. Taharraw laylatal qadri fil ashril awaakhiri min Ramadaan. Amma guyyaan maqaan dhawame malee naannawni eeyraan inni itti argamu himamee jira beeku. Kanaa ol maal barbaadda? Odoo Ramadaana guutu jedhaniiyu jalarraa wixxir gootee ilaa dhumutti fituu qabda. Li'annu as keessaa hin bahu ree guyyaan garri itti bahu hin jiru. Nama sanafii fi masluufa harkaa baya malee dhiira harkaa hin bahu. Naannawa itti argamu nu himan. Nabi alayhi salaatu wassalaam. Taharraw laylatal qadr fil ashri awaakhiri min Ramadaan. Laylatal qadri kurna boodaa ka Ramadaanaa keessatti barbaada. Qajeelonni naa qabi hadiisa kana. Kurna boodaa ka Ramadaanaa keessa barbaada. Kurna boodarrallee wahiya fi layaali al-awtaari aqrabu min al-ashfaa' guyyaa qindirra guyyaa qariitu irra jabaa. Barbaanni ka jabaatuu qabu. Barba nama waa barbaadu ni beektaniimi. Barbaanni guyyaan jabaatuu qabu guyyaa qariiti. Guyyaa qindiin ta'in. Aishaan akkana jette. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, Taharraw leylatal qadri fil witri minal ashril awaakhiri min Ramadaan. Akkana barsiisan. Reefu ashrul awaakhir qicalloo qabaa jedhan. Keessaawuu guyyaa qarii akka gaarii qabaa jedhan. 21, 23, 25, 27, 29 aakhiru leylatin min Ramadaan. Guyyaa qarii akka akka na duraan shawwadamne barbaada. Guyyaa qarii jee har'a qariidha har'a 25 har'a 21 jettee yoo ka fiiydu taate gaalli siin ka'ee beek. Gaalli siin ka'ee beek. Haree bellee sin dhaqqabu beek. Duruu dogoggortee jirti. Taharraw laylatal qadri fil ashril awaakhiri min Ramadaan. Kurna boodaa jabeessaa qaba. Keessaawuu guyyaa qarii jechuudha. Malee guyyuma kana lakkaayuu namni gariin har'a akkas har'a 23 mi sheekh har'a ni jajjabaanna naan jetti ijoolleen fiigaa dhufte. Amma ilaalchi kun maal jechuun beektaa ilaalchi. Guyyaa qarii qofa xiyyeessuu jira guyyaa kaan ni bayaa'u yoo fedhe namtichi kun. Adeemsi nama waa barbaadu akkanaami. Namni waa barbaadu akkanaami. Akkana barsiisan. Laa takhtassu bilaylatin mu'ayyana amata hunda bakka takka hin jirtu halkan kun. Gaafa garii 21 argamuu mala, gaafa garii 23, gaafa garii 24, 25, 7, 9, gaafa garii 24 fi 26 keessa ta'uutu mala. Ashrul awaakhir waan ta'eef. Sheekh Ibnu Baaz faan rahimahullah guyyaa baatiin guutuu taate witriin akkanaan dhufu jee shaf'ii keessa ta'uu sodaatama jee. Akkasii beek. Akkana akeekan hundi sheekotii. Ibnu Hajar rahimahullah, Ibnu Teeymiyaa rahimahullah. Guyyaan kun eega maqaan dhawamini wanni gabricharra jiru guyyaa kurna boodaa eega taakka je'ee qabe hanga dhumutti qabu qaba jee. Maal waan kasaaru jira? Kurna boodaa qabuu qaba jedhe. Nabi alayhi salaatu wassalaam guyyaa kana qofallee osoo hin ta'in ashrul awaakhiritti jabaadhaa nu jeet guyyaa witrii xiyyeeffadhaa jee torbaan boodaa akka gaariitti fi sab'il awaakhiri min ramadaan. Shuuf akka guyyaan tokko akka hin hafnetti. Guyyaa 7 Ramadaana irraa ka hafu guyyaa san akka gaarii marxifadhaa jedhan. Ma'anaan kanaa maal jechuu? Walii galatti guyyaa kurni boodaa taakka jedhamerraa ilaa guyyaa iidatti yoo rafte an keessa hin jiru. Witriin ati arra witri jettu kun Rabbi biratti hamtuu witrii Allahuma beeka. Maali furmaanni? Akka reefu sheekkonni jedhan, akka ulamaa'iin hadiisa fassaran jedhan, kurna boodaa bakka takka banaa kennuu dhabu, qaawa tokko kennuu dhabu. Akkasiin guyyaa kana milkaa'uun keenya kajeelama jechuudha. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم تقبل منا الصلاة والصيام يا ذا الجلال والإكرام اللهم تقبل منا القليل واعف عنا الكثير ولا تحرمنا بالتقصير يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا اللهم لا لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يسر لنا القيام والصيام يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اجعلنا من عتقائك من النار اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وإخواننا وأولادنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون.